Jijjiirraa maallaqaa kan guyyaa har'aa jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyaan har'aa Meeyii 14 baatii 5,2026 jechuudha. Biyyoota kanneen akka Jibuutii Firaankii, Dabuu Firaankii fi akkasuma immoo kanneen akka Kuweet Diinaarii, Saa'udii Riyaal, Dubaay Diraamii fi Bahareen Diinaar, Joordaan Diinaarii, kanneen akka Ameerikaa Doolaarii fi akkasuma Saawus Firaankii, akkasumallee Indiyaan Ruuppii fi kanneen Kanaadaa Doolaar, akkasuma biyyoota hedduu Swiidin Kiroon, kanneen kan Indiyaan Ruuppii, Israa'el Shiqilii fi biyyoota hedduu Turkii Riilee, Chaayinaa Heewaanii fi Kaatar Riyaal, Yemenii Riyaalii kanneen kan isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Nagaan moo dagannee nagaan koo lafa bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaan na bira jiru isin bira jiraatu isiniin jedha. Kanatti aansuun immoo mana koof warri haaraa taatan immoo sabskraabii naa godhaa jechuudha. Notifikashinii immoo olirra godhadhaa. Akkasuma immoo viidiyoo koo jaallattanii laayikii akkanaa gootanii isiniin jedha. Hiriyoota keessaniif immoo akkuma isin irraa fayyadamtan hiriyoonni keessa warreen agarree akka fayyadamaniif immoo sheeriitti naa godhaa isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa sharafoota waliin ilaalla. Meeqaan akka jiru dabalee jira. Akkuma beekamuu fi akkuma yeroo baay'ee irra deddeebiin isinitti himu sharafni bakka tokko akka dhaabbanne isinitti himeetiin jira. Laayivii irratti illee ni jijjiirama. Amma jijjiirama waan ta'eef saantiballee ta'a qannasaa saantiballee ta'a ni dabala malee bakka tokko dhaabatu abadeen guyyaan kaleessaaf guyyaan har'aa waliin argu jechuudha. Kanaaf gara sagantaa keenyaatti yoo gallu jechuudha. Kanaadaa doolaarirraan isinii ka'a. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 135.19 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 110.15 oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 217.6 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 181.18 oolee jira. Inni itti aanu Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 237.97 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Swiss Frankiin tokko 193.93 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaan doolaarri takka karaa gabaa gurraachaatiin 185.30 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153.81 oolee jira. Egaa akkasuma Beeruut nuuf himi warri jettanii fi dabalataan immoo Joordaan keessatti namoonni akka tasaa diinaara otoo hin taane doolaara fudhattanii walumaa galatti Ameerikaa doolaariin wajjiniin wal fakkaataa yookiin immoo gatiin isaa tokko waan ta'eef Ameerikaa doolaarirraa ilaalladhaa yookiin dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Inni itti aanu immoo Awustiraaliyan doolaaridha. Awustiraaliyan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 134.38 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyan doolaarri tokko 109.15 oolee jira. Akkasuma paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 250.10 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 205.29 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko 0.77 oolee jira. Akkasuma Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.85 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo Chaayinaa Heewaanidha. Chaayinaa Heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.30 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa Heewaan tokko 22.22 oolee jira. Inni itti aanu Turkii Riileedha. Turkii Riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.7 oolee jira. Inni itti aanu Omaan Riyaalidha. Omaan Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 481.80 oolee jira. Akkasuma mootii birrii sharafaan sadarkaa tokkoffaa irratti kan isheen argamtu Kuweet Diinaaridha. Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 610.45
oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kuweet Dinaarri tokko 493.1 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Keeniyaa shiliingiidha. Keeniyaa shiliingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.19 oolee jira. Akkasuma Dabuub Afrikaa raandiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 9.38 oolee jira. Jibuutii firaankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.86 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 50.46 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.87 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Saawudii Riyaalidha. Saawudii Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.32 oolee jira. Akkasuma egaa akkuma beekamuu fi yeroo baay'ee irra deddeebiin isinitti himu jechuudha. Warri Saawudii jirtanii akka guddina maallaqa keessanii yookiin immoo baay'ina maallaqa keessaniin isiniif ergama waan ta'eef jechuudha. Namoonni maallaqni keessan guddaa yookiin immoo baay'ee jedhamee beekamu kanneen akka 3,000 olitti 4,000 5,000 isaa ol warri qabdan 23 jira jechuudha. Kana jechuun immoo tokkotu 23 otoo hin taane maallaqa qabdan sana 1,000 baay'istanii deebistanii 23f hirtuu jechuudha. Mashwaara yookiin immoo taaskii kan jedhamu immoo keessaa baaftu jechuudha. Akkasuma 50 keessaa baaftu jechuudha. Namoonni immoo maallaqni keessanii xiqqoo ta'ee argame immoo 23f adii jechuudha. Garaagarummaan baay'ee fi xiqqoo immoo adii tokko yookiin immoo shilingii kan jedhamudha jechuudha. Mashwaara immoo namni kamuu jechuudha. Maallaqa guddaa isaa qabaadhu guddaa fi xiqqaan immoo walqixuma kaffalama jechuudha. Manattis yoo ufanii si harkaa fuudhan akkasuma immoo yoo akkaawuntii namicha sanaa manatti teessee irratti ergites waluma qixa 50 kaffalta jechuudha. Egaa karaa baankiidhaan immoo jechuudha. Saawudii Riyaaliin tokko 40.99 jira jechuudha. Inni itti aanu immoo Joordaan Diinaaridha. Joordaan Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 261.37 oolee jira. Inni itti aanu Bahriin Diinaarri tokko immoo karaa gabaa gurraachaatiin 423 oolee jira. Akkasuma Israa'el shikil tokko immoo karaa gabaa gurraachaatiin 63.70 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Diyaarruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.93 oolee jira. Suudiin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 19.87 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo 16.26 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.80 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon koo guyyaa har'aa kana fakkaata. Viidiyoo biraa yookiin immoo sagantaa biraan walitti deebinutti nagaan naa turaa laayik gochuun dagatiinaa turtii gaarii.